Duuti tuni haa baddu silaa du'an oolanii garuu duuti tee addaa du'a ittiin boonanii. Atin duune nu hookoo seenatu si jiraachisa lubbuun nu biraa kufuu keetutu nu yaachisa seenaa kaawwattee jirta onnee saba kee keessaa tokkummaa jedhaa turte goota kan koo kaleessa. Maal goona kaanu hookoo guyyaa keetu dhumate hunduu si faarsaa jira seenaa kan kee dubbatee atin duune hin jirta qaama keetu boqate. Tokkummaa jedhaa labsaa dallawa diinaa cabsaa saba keetiif iyyitee sirba qabsoo sirbitee nu boonsite boqadhu tarree gootaa qubadhu. Tokkummaa jedhaa turte garuu nu sin dhageenye fayyan nurraa si qabe atuu galma kee hin geenye meeqa fakkeenya taate artistoota qacalee seenan kee nutti hafe qaamni kee biyyoo gale. Umrii dargaggummaa kee saba kan keetiif laattee osoo jireenyaan argin biyyoon nurraa si nyaatte. Gabroomtee jiraachuudhaaf mataa kee yoom qaqqabde gabrummaa dheersuuf jecha asii fi achi labdee osoo dhuma keen argin guyyaan rabbii si qabde. Taatus ati hin duune har'aa jirtaanu dura daandii ati jalqabde ilmaan keettu xumura waamicha harmee jettee osoo nutti lallabduu nu biraa si fudhatte biyyoonis waan dadhabdu. Garaa laafta hundumaaf imimmaan kee cobsita miidhama saba keetii way dandeettee obsita qeerroo walitti qabdee yeroo hunda gorsita. Du'a goototaa duute osoo nu mufachiisin diinatti harka laattee osoo gaaf tokko hin ciisin hacee nu biraa kuteef osoo ittantee aadduu si beeka yaa nu hookoo gantuu tahuun barbaaddu. Ati hambaa waaqoti hambaa taaddasaa birruu yoo koraa kee gadhiifne yoo seenaa kee daganne nus duuneerra hin jirru. Teessoon tantee jaannata haa taatu jedhaan sabaa nu hoon lubbuudhaan du'us seenaa hin duune qaba. Seenaa kan kee ol kennee dhalootaaf dabarsina tokkummaa hawwaa turte nus walitti labsina. Siif haa araaramu kaaliqni samii dachii nu duraa gortee jirta sin agarru si'achi. Obsaatii jajjabaadhaaf raahmaatiin martinuu nu hoon boqatee jira deebinee hin arginu. Boottanii hin iyyinaa du'a kabajaa du'e osoo kararraan maqin daandii goototaa bu'e. Araarama kadhaa fi geegessaa bakkaan ga'a inni hobbaafateera nutti dhiifatee ba'aa isaa san fuudhaa bakkinni yaade geessaa kaaliqni si haa kaayu caffee jannataa keessa.